Uummanni isheellee baay'ee jajjaboo turan jechuudha. Koloniin seenaa Afrikaa keessatti godaannisa kaleessaati baay'ee. Afrikaan guddoo turte. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa YouTube chaanaalii Booranaa Afrikaa. Kun YouTube keessan Booranaa Afrikaa TVdha. Sagantaan keenya ammoo sagantaa gurraacha Afrikaa kan jedhu kutaa lammaffaa sa'aatii fi yeroo isaa eeggatee isin biraa dhaqqabee jira jechuudha. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin taatan kabaja guddaatiin isin affeera jechuudha. Egaa har'a viidiyoo kanaan waa'ee Afrikaa wanta yeroo baay'ee hin dubbatamne, wanta yeroo baay'ee hin haasa'amne, akkasumas namni xiyyeeffannaa itti hin kennine garuu immoo irraa dubbatamuu qabu, irraa haasa'amuu qabu ittiin jalqabna jechuudha. Irraas ditteelii waliin haasofna jechuudha. Egaa akkuma beekamu biyyoonni baay'ees namoonni baay'een gaafa ilaaltan waa'ee Afrikaa gaafa kaasan kolonii faana wal qabsiisanii kaasu jechuudha. Afrikaa fi kolonii fuula lamaan saantiima tokkoo godhanii kaasu jechuudha. Jechuun Afrikaa jalqabuma gaafa uumamtu akka aarriitti akka dachiitti koloneeffatamteetuma akka uumamte wayii godhanii koloniidhaan immoo seenaa biraa akka isheen hin qabne wayii godhanii kan haasaan baay'eetu jira jechuudha. Oduuwwan garaagaraa miidiyaawwan biyya keessaa miidiyaawwan biyya alaa gaafa ilaallutti waa'ee Afrikaa kolonii isheen haasa'u jechuudha. Keessumaa yeroo baay'ee kitaabota garaagaraa illee waa'ee Afrikaa kan barreessan warran isaan waan ta'eef irratti seenaa Afrikaa mataa isaa gaafa barreessan akkamitti qoqqoodu periodii isaa gaafa kan yeroo isaa taayimii isaa gaafa qoqqoodan pre-colonial period or pre-colonial history, colonial during colonial or post-colonial jedhanii kolonii dura yeroo kolonii booda jedhanii kana jechuun maal jedhu Afrikaa fi kolonii walitti hidhanii Afrikaan yeroo hunda uummanni Afrikaa waan ta'e waa'ee kolonii qofa akka inni yaadu koloneeffatamuu jechuun immoo baay'ee jecha baay'ee negatiiva ta'e baay'ee gadaantummaa keessa akka namni jiru yeroo hunda kan agarsiisu yookaan kan mul'isu jechuudha. Kun immoo dhaloota keessatti baay'ee ijaaramaa kan dhufe yeroo baay'ee miidiyaawwan garaagaraa kan biyya keessaas kan biyya alaas haasaan isaanii oduun isaa waan hundumtuu kana faana kan wal qabate waan ta'eef namni hundumtuu Afrikaa fi kolonii qofa jechuudha. Garuu Afrikaan seenaa ishii kolonii dura booda waan jedhamu Afrikaan kaleessas waan guddoo turte yookaan aarri guddoo turte tokkoffaa miidiyaan keenya gurraacha Afrikaa sagantaan jedhu kun akka boora wanti inni jalqaba irratti sammuu dhaloota keessa jiru barbaadu Afrikaa kolonii dura waan jedhamu hin jirtu jechuudha. Maal jennare Afrikaa ganama. Afrikaa ganama. So fi Afrikaa yeroo ammaa Afrikaa har'aa Afrikaa boriitti jedhu. Koloniin godaannisa yeroo ta'e keessatti koloneeffatamuun Afrikaa cicciramuun Afrikaa qoqqoodamuun Afrikaa godaannisa yeroo ta'e Afrikaa rukutee darbee. Kunis adda foormaalee Afrikaan hin cicciramte gara xumura jaarraa 19ffaa bara 1885 Berliin konferensii irratti erga mari'atanii kan qoqqoodan kan cicciran malee Afrikaan jalqabu akka dachii akka ardiitti gaafa uumamtu koloneeffatamtee kan uumamte miti. Sun immoo sammuu dhalootaa keessaa yaadamni kun jalqaba irratti maal ta'uu qaba jechuudha. Adeemsa keessa haqamee bahuu qaba. Adeemsa keessa hir'achaa haqama keessaatii calalamuu waanta qabu jennee waa yaadne. Kanaaf Afrikaan eessa turte? Ganamni ishee maal fakkaata? Kan jedhu guddummaa Afrikaa irraa baasu. Waan namaa gadi qabne, kan namaa guddina namaa gadi qabne, negatiiva kan biroo odeessinee osoo hin taane garuu kan keenya waan qabnurraa poozitiiva keenya dubbachuutiin haa jalqabnu. Waan ofii qaban abbaa xoluu qaban jechuudha. Abbaan gaafa cabsee immoo orma jabanneessa jechuudha. Kanaaf nuti waa'ee keenya, waa'ee dhuunfaa keenya, Afrikaa gaafa namni tokko Afrikaa as keessa jiraatee Afrikaan ala akka jirutti waa'ee Afrikaa maal jedhu yookaan immoo Afrikaa biyya wayii kan isaan ilaallanne wayii godha. Even biyya kana Itoophiyaa kana Afrikaa keessatti lakkaa'u nama hin barbaanne baay'eetu jira. Jaallannis jibbines garuu wanta Afrikaan biyyoonni Afrikaa qooddattu qooddachaa jira. Akkuma biyya Afrikaa kamittis ilaalamaa jira. Kanaaf isa kana jijjiiruuf jalqaba ilaalcha qabnu tokkoof waa'een Afrikaa akka nu galchu ilaaluuti. Lammaffaa waa'een Afrikaa nu galcha arginu immoo waa'een Afrikaa poozitiivas akka of keessaa qabu waan gaariis akka isheen of keessaa qabdu akka turte ilaalla. So Afrikaan akkasii jechuudha. Kanaaf Afrikaarraa mee waan gaggaarii ishee haasofnu mee waan gaarii ishee haasa'uutiin haa jalqabnu jechuudha. Kana keessatti hubachuuf immoo Afrikaa ganama maal fakkaatti ture Afrikaan dhuguma. Koloniin allee seenaa biraa qabdi. Seenaan Afrikaa waa'ee koloneeffatamuu ishee qofa miti. Kanaafidha waa'ee kolonii qofa miti kan odeessuuf kaayeffatee ka'ee gurraacha Afrikaa sagantaan jedhu kun waa'ee Afrikaa koloneeffatamuu kufaatii ishee qofa osoo hin taane dhaloota jirutti uummata hawaasa Afrikaa jiru kanatti maal agarsiisuu barbaade jechuudha. Wanta gaarii Afrikaan qabdu jechuudha. Keessumaa ganama gaafa ilaallu Afrikaa keenya kallattii garaagaraatiin qonna ilaallu. Fakkeenyaaf dinagdee isheetiin yookaan naachuraal riisoorsii qabeenya uumamaatiin ilaaluu dandeenya. Akkasumas immoo civilization kan qaroominaan gaafa ilaallu fakkeenyaaf qaroomina durii keessatti asuma biyya keenya sirna gadaarraa jalqabee hanga Aksuumirraa immoo hanga Mismaalii
warra kana tokko tokkoon gadi fageenyaan ilaalan. Isaan kun gaafa ilaallu qaroomina maatimaatiksiitiin ta'uu danda'a akkasumas sirna barnoota barreeffamaa heerogilaafiksii gaafa ilaallu warreen kana kanaatiif addunyaa kana gumaacha guddaa gochaa kan turan qarooma durii kan turan nu jechuudha. Ganamni keenya baay'ee guddaa tokko ture jechuudha. Kan namni hundi amma garuu dhaloonni kallattii tokkonis kallattii biraatti akkuma isin jedhee kavareejii miidiyaa guddaa waan argataniif kolonii jedhanii waan hin taane negatiiva waan ta'e dhaloota keessa waan kaa'aniif dhaloonni sammuunsa sana qofa yaadii sana qofa xiinxalee jechuudha. Malee Afrikaan dhugumatti fakkeenya guddaa kan ta'uu dandeessu. Fakkeenyaaf naachuraal riisorsiiwwan garaagaraa Afrikaan dhuguma dubbachuuf taanaan Afrikaan ganama baay'ee kan badhaatee turte jechuudha. Fakkeenyaaf mineraal naachuraal riisorsiitiin gaafa ilaallu mineraaliiwwan garaagaraa goldii, koopparii, ayiranii, diyaamandii akkasumas immoo deebinee gara Saawuz Afrikaa gaafa deemnu immoo noon for it is diyaamand jechuudha. Kanaafuu qabeenyawwan akkasii qabeenyawwan uumamaa albuudawwan garaagaraa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan osoo Afrikaan osoo badhaata tokko kanaan taane otoo akkasiin turre ta'e immoo jalqabumayyuu maaliif ija keessa ta'e? Jalqabumayyuu waa malee manni naaf jedhama. Maal jedhee Galaanaa Gaaromsaa sirba isaa irratti? Sababni miidhama keenya miidhaga keenya duraanuu wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu. Fakkeenyaaf yeroo daldala garbaa dhaabdan jechuudha. Sileet tireedii keessatti biyyoota Afrikaa irraa dargaggoota hedduu namoota hedduu fudhataa turan jechuudha. Sababiin isaas yeroo sanatti illee kan Afrikaanonni baay'ee jajjaboo turan uummanni ishee baay'ee jajjaboo kan ture baay'ee cimoo akkasumas immoo dhukkuba dandamasoo turan dhukkuballee baay'ee salphaatti hin qabaman. So hojiiwwan baay'ee isaaniif hojjetanii wanta baay'ee dalaguu kan danda'an. Fakkeenya immoo dhukkuba dandamasoo keenya immoo kan durii illee osoo hin taane kanuma dheengaddaa seenaa dhiyoo keessatti ilaalle dhibee koronaa fakkeenyaaf fudhachuu dandeenya jechuudha. Daataa isaa kaalkuleet gochuu dandeenya jechuudha. COVID-19 baay'inaan kan miidhame warruma sana jechuudha. Sababiin isaas Afrikaan naachuraalii giiftii nuu kenname sana dhaqannee irra baay'ee Daarektiinis ta'u indaarektiinis sun immoo akkuma duraan dubbadhe dhiibbaawwan sana kaleessa nurra ta'aa turan jechuudha. Amma dhugaa dubbachuuf taanaan waa'ee kana irrattis immoo dhalootni har'as waa'ee kana hubatee ni jira jennee akka miidiyaa keenyaatti Boorana Afrikaatti hubee dhaloota tokko dargaggoo har'a jiran dargaggoo abdii Afrikaa ta'uu danda'an muraasallee asoosinee ture jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kan abdii namatti tolu waa'ee dhugaa Afrikaa kanaa kan hubatee akka yookaan edda har'as akka jiru baay'ee arginee jirra jechuudha. Isaan immoo viidiyoo isaanii isinitti agarsiisee deebina jechuudha. Warri adiin akka barbaadanitti waan hundumaadha waan caalaan taane tooni akka seenaa Afrikaa duubatti deebisnee tooni gaafan ilaallu dhuguma dubbachuudha baay'ee mana dhukkubaan akkuma kamiitti nama kamiittuu gaafan ilaallu ka'umsimti waan hundi hundaa Afrikaa ture ardii Afrikaa ture jechuudha. Seenaan isaan barreessan harka keenya miti seenaa isaan kan barreessan harka isaaniitu barreessa. Garuu immoo qaroominni bu'uura qaroominni waan hundi hundaatu lafeen ilma namaatu Afrikaa keessatti mul'ate. Qabeenyumti kamuu yookiin immoo beekumsumti kamuu maddi isaa Afrikaa ture jechuudha. Akka biyya keenyatti gaafa ilaallu fakkeenyaaf barreeffama hayyoonni Itoophiyaa yookiin immoo abboonni Itoophiyaa barreessanidha kan Jarman fayyadamtee ta'uu irra meedisinii meeqa irraa kalatte jechuudha. Qoricha meeqa kan isheen ittiin addunyaa kanarratti qoricha oomishuudhaan beekamte jechuudha. Kitaaba keenya ture kan isaan fudhatan. Kitaaba sanatanii immoo deebi'anii immoo akka seenaa isaanii ta'etti deebi'anii barreessuu danda'u jechuudha. Warri qaroominaan nu dursan. Dursanii waan nu dursaniif malee Afrikaan waan hundumaadha nu bu'uura. Maal ishee taasifnee xumurra jechuudha. Biyya keenya Itoophiyaa ilaalle jalqaba isheetiin jalqaba uumama dhala namaati. Bakka dhalli namaa argamedha jalqaba jechuudha. Akka Afrikaatti guutummaa ilaalle qabeenyi fi riisorsiin haalumti teessuma lafa Afrikaatu ardiiwwan kaanirraa qilleensi Afrikaan qabdu iyyuu ardiiwwan kaanirraa adda kan ishee taasisu jechuudha Afrikaan. Dhuguma dubbachuudha ardii kana akka waaqayyo ishee uumetti kan itti boonuu dandeenyudha jechuudha. Kan dhaloonni Afrikaa itti mataa gadi qabatu miti ardiin keenya jechuudha. Ardii kaaniif fakkeenya ta'uu danda'u. Garuu isa san irraanfachuu keenyatu karaa nu miidhaa jira jechuudha. Namoota waa'ee kanaa irratti dubbatan dhuguma baay'ee appirisheetii na godhan akka kiyyaatti jechuudha. Gadi buunee waa'ee siyaasaa waa'ee maalii dubbachuu caalaa waa'ee kanaa ol kaasanii tooni gaafa dubbannu rakkoon keenya furamuu kan danda'u jechuudha. Namootaan saamamaa kan jirru irra namoota ogummaadhaan nu dursan beekumsaan nu dursan warra adiitiin saamamaa kan jiru seenaa keenya waan hin beekneef hamma nuti geenyu waan hin beekneef jechuudha isaan beekan. San immoo atanii akka waan ofiitti taasisuudhaan dursanii nu beeku jechuudha. Afrikaan garuu riilii dhugaa ishee gaafa hubanne dhugaa dubbachuu waan qoratanii waan baay'ee qabdi jechuudha. So akkuma isiniin jedhedha jechuudha. Afrikaan guddoo turte guddoodhas guddoo taate jechuudha. Kun waan gabaabaadha jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee qaroomina Afrikaa karaa irratti The Civilization of Africa kan jedhu namicha baay'ee Christopher Ehret namni jedhamu waa'ee civilization Afrikaa irratti yookaan immoo qaroomina Afrikaa durii irratti keessumattuu warra maalii kana faana wal qabsiisee baay'ee kaasee yookaan immoo barreeffama hedduu barreessee ture jechuudha. Dubbachuuf taanaan Afrikaan baay'ee warra adiitiin akkuma duraan isinitti hime kitaabota baay'ee kan barreessee jaruma waan ta'eedhaa fi
hamma ta'e ittiyuu bu'anii hin barreessine malee isuma keessaa iyyuu garuu poozitiiva baay'ee argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf walumaa galatti waa'een aardii Afrikaa gaafa dubbatamu waa'ee negatiivaa of keessaa baaste kana booddee waa'ee Afrikaa poozitiiva qofa waan isheen qabdu qofa waan isheen wanta gaarii qabdu qofa ilaallee filannee dubbanna jechuudha. Yeroo kana jennu garuu negatiiva keenya hin fudhannu jechuudha. Negatiiva keenya hin fudhannu jechuudha. Yookaan immoo wanta nuti keessumattuu dhaloonni amma dadhabina qabnu hin fudhannu jechuu osoo hin taane garuu immoo waan poozitiiv qabnu irratti haa xiyyeeffannu. Amma guutummaa guututti namni baay'ee maal jedha? Waa'ee Afrikaa maalan haasa'a? Osoo nyaata tokko nyaadhee hin bulin osoo rakkina beela kana keessa jirudha. Kanaafuu yoo wanti akka beelootu si godhe waa'ee Afrikaa haasa'uu dhiisuu kee yoo ta'e yookaan immoo waa'ee Afrikaa dubbachuu dhiisuu kee yoo ta'e akka beelootu sababa kan ta'e akka rakkannu sababa kan ta'e xiyyeeffannaa kennuu dhabu keenya yoo ta'e. Kanaafuu maaliif wanti sun kan ta'e har'a kan jiramurra maaliif gahame? Firiin har'a irra jirtu koo kanatti argaa jirtu wanta kaleessa irra deddeebitee gochaa wanta kaleessa irra deddeebinee argaa jirtu. Kanaaf wanta kaleessa irra deddeebitee akka Afrikaatti dargaggeessa Afrikaa, mootonni Afrikaa, namoonni gurguddoo Afrikaa, hayyoonni Afrikaa taphachaa turanii har'a Afrikaan kun maal gochaa jirti jechuudha. Firii ishee funaannachaa jirti jechuudha. Dhuguma dubbachuuf waan hundumaa namni maal godheera? Bakka takkaa kunuuneffatamnee jirra. Isatu takkaa nu cabse jedhanii yaadu jechuudha. Asirratti istoorii tokko kan namni baay'ee beeku sanitti himuudhaaf fakkeenyaaf arba ijoollummaa isaatti maal godhu? Sibaagotiin hidhanii muka qallootti hidhu jechuudha. Yeroo ijoollummaa sana sibaagoo sana cabsee bahuuf yaalii ni godha jechuudha arbi sun. Yeroo sana baay'ee waan hin jajjabaanneef qaamni isaa iyyaalaa hin ta'uuf jechuudha waan sun. Bahuu hin danda'u jechuudha itti ulfaata. Mukuma sanarratti hidhamee achumatti nyaachaa achumatti dhugaa achumatti waan argamu waa xiqqoo itti kennaa mukuma sanarratti maal ta'e jechuudha ni guddate jechuudha. Garuu har'a otoo takkuma darbachuudhaaf osoo yaalii godhe deeqaa tokko keessatti cabsee akka bahu ni beeka. Garuu achuma taa'arra maal gochaa hin jiru? Siruma yaalaa hin jiru. Sababiin isaas isuma kaleessa hidhamee yeroo ijoollummaa sana yaalee dadhabe yeroo humna hin qabne sana yaalee dadhabe sana har'as akkasuma jedhee yaalaa jira. Har'a wantoonni baay'ee akka jijjiiraman garuu kuma. Kanaafuu nuti isuma kaleessa takkaa rukutamu isuma kaleessa takkaa kunuuneffatamne isuma qabanne isumaatiif har'a akka cabnee akka lammaffaa ka'uu hin dandeenyetti yaadaa jira jechuudha. Kanaaf nuti maal agarsiisuu barbaadaa jechuudha chaanaliin kun. Afrikaan kun yookaan immoo nuti isa kaleessa kunuuneffatamne guddannee jirra. Har'aa yerootti maal godhudha? Muka sana ofirraa harkisuu yerootti qabnudha. Hamma ta'e jechuudha. Yoo buqqeessuu dadhabne illee jal'isuuti. Xiqqoo ishee sochoosne bahuuf yaalii guddaa haalatti gochuu dandeenya. Qabeenya kunoo har'as taanaan immoo kan kaleessaa qofa miti kanaa isaa jiru baay'ee. Har'ayyuu qabeenya uumamaa nuti qabnu naachuraal riisoorsii nuti qabnu akkamidha kan jedhu ilaala. Uummanni Afrikaa uummata baay'ee cimoo akka ta'e fakkeenyaaf akkuma iskiriinii kanarratti isinitti mul'achaa jiru jechuudha. Akkuma iskiriinii kanarraa argaa jirtan kun amma fakkeenyaaf gooldiidha jechuudha. Gooldii yookaan qabeenya uumamaa naachuraal riisoorsiiwwan Afrikaan qabdu fakkeenyaaf haala kanaan ilaaluu dandeessu kan biyyoota garaagaraa keessatti oomishamu diyaamandii akkuma iskiriinii kanarratti mul'atu jechuudha. Kan Saawuz Afrikaa keessaa jechuudha. Warri kun maal agarsiisu jechuudha? Afrikaan qabeenya isheen irra qabdu jechuudha. Akkasumas immoo bineensota naachuraalii ta'an indamikii ta'an aardii keenya qofa keessatti argaman illee hedduutu jira jechuudha biyya keenya keessa. Walumaa gala qabeenya uumamaa keessuma uumamaan baay'ee neechariidha. Isa kanatti maal gochuudha? Beekumsa qabnu jechuudha. Beekumsaaf immoo kaleessoo dheengaddoo qaroominaa jira ture jechuudha fakkeenyaaf. Sirnuma gadaa biyya keenya irraa yookaan irra gadaa ni boca. Biyya biraa tokko boca nutti kennite jechuudha. Dandeettii sammuu sana yaadu suni dhaloota har'aa keessaa eessa dhaqee? Sana yaadnee sana hojjechuu waan qaroomina kaleessa qabnu kalaqa kaleessa nuti warra faranjiin roobootii wanta adda addaa uumu. Isaan sana appirisheet goona baay'ee. Isaan sana irraa baranna. Isaaniin cabsuu isaaniin gadi qabu yookaan immoo waa'ee sana nagatii odeessuun amma waan akka nu fayyadu. Deemaniiru nu gatanii deeman. Akka isaan nu gatee deeman godhe maali tokko lammaffaa nuti immoo socho'uu hin dandeenyu. Isaanitti deemuu hin dandeenyu. Nu gatanii lammata isaan bira ga'uu dandeenyu illee taa'uu qabna. Afrikaanuu guddoo turte har'asoo guddoodha jettee odeessaa jirra. Kanaafuu waa'ee maaliif xiqqaannee hafnee jettan akkuma seenaa arbaa sana ta'aniiti malee Afrikaan dhuguma dubbachuuf taanan uumamaan badhaatu namni isheellee uumaan uumee eebbisee naachuraal riisoorsii qabeenya bishaanii haala qilleensaa osoo kana hunda Afrikaan guddoon taanete Afrikaan ardii guddoon taanete Afrikaan osoo wanta irraa funaanamu wanta firii qabdu osoo taane ta'ee bari muka burtukaanaatti bardhagaan kan baay'atu. Ilaa hundi isaanii akkanatti mari'atanii waltajjii ta'anii sagantaa godhatanii meeshaa qopheessanii
qoqqoodachuu kanaaf maaliif dhufuudha? Wanta akka firiin hin jiru taana. Firiitii wayii irraa argachuu hin jiru taana. So that's why they came here. Maaliif dhufanii isaan to'annoo isaanii kana jalan oolchan kan jedhu sirriitti waan ibsuuf yookaan waan mul'isuuf jechuudha. Kanaafuu Afrikaan guddoodha, ardii guddoodha. Beektota hedduus ardii qabdudha. Ardii qabeenya guddaallee qabdudha. Kanaaf garuu dargaggoonni baay'een keenya har'a keessumattuu itti gaafatamummaa kana hin qabnu. Lakkoofsa dargaggoota hedduu qabaachuu danda'u. Dargaggeessa baay'ee qabaachuu qabeenya akkamii akka ta'e beektu. Qabeenya hangamii akka ta'e dargaggeessi ba'aa ta'ee jira. Garuu dargaggeessumti humni dargaggeessaa humni nama humna qabu, enerjii qabu, annisaa qabu tokko riisoorsii dhabaa jiru. Garuu biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti olaantan mootummaafis haa ta'u, jiraataafis haa ta'u, uummataafis haa ta'u, dargaggeessi yookaan immoo namni humna qabu baay'inaan jiraachuun isaa maal agarsiisa? Ba'aa wayii ta'ee gaafa mul'atu. Sababiin isaa immoo dargaggeessa kana itti fayyadamuu dadhabuudha malee dargaggeessi kun by nature ardittii kanaaf ba'aa ta'een jechuudha. Ardii kanaaf eebba kenname tokko. So eebba kana akkamittiin itti fayyadamnaa kan jedhu irratti akka xiyyeeffannu jechuudha. Jalqaba eebba nuu kenname sana haa barru. And then eebba nuu kenname kana immoo akka abaarsaatti fudhannee oginoor gochuu osoo hin taane eebba kana akkamittiin itti fayyadamnee firuutii achirraa argamu bu'aa firii achirraa argamu akkamittiin jenereet goonee ardii keenya ittiin jijjiirraa kan jedhudha jechuudha. Kanaaf jalqaba hundumti keessatti eebba Afrikaan qabdu. Positive tingii Afrikaan qabdu. Mee namoonni viidiyoo kana hordofaa jirtan Afrikaan waan gaarii kana qabdi. Afrikaan akkas qabdi jedhaatii mee yookaan kaleessas haa ta'u har'as haa ta'u waan Afrikaa keessa jiru uumamaanis haa ta'u namtolcheetiinis haa ta'u Afrikaan waan gaarii kana qabdi. Kanatu jira jedhaatii negatiiva isaa nan beeka garuu positive wanta ta'e qofa maaliif nu gargaara? Kunis maaliif nu gargaara? Hammam nuti dhaloonni har'a jirru hammamtu dhaloota hammamtu waa'ee Afrikaa gaarummaa ishee yaadaa jira. Xiinxalaa jira. Hubatee jira. Kan jedhu ittiin madaaluufis nu gargaara waan ta'eedhaaf bal'ina isaa itti deemna. Kutaa sadaffaa itti dhufa jechuudha. Sagantaa bareedaa qabatee dhufaa jira jechuudha. Kutaa sadaffaa isaa. So nu waliin ta'uu keessan dagatina waa'ee Afrikaa irraa bal'isnee dubbanna jechuudha. Waa'een Afrikaa waan dubbatamee haasa'amee dhumuu miti. Dubbii qofa immoo osoo hin taane hojjechaa jirra jechuudha. Dargaggoota hedduu faana qundoomnee gurmoofnee dargaggoota hedduutu jira. Ammallee viidiyoo kanarratti kan isin affeere hedduutu jira. Waa'ee Afrikaa baay'ee kan haasaa waa'ee Afrikaa irratti baay'ee quuqama kan qaban hedduutu jira jechuudha. So nuti baay'ee kan baratan kan qarooman kan sammuu isaanii bal'isee yaadu isaanuu eebba tokkotu Afrikaa. So eebba kana walitti qabaa jirra jechuudha. So chaanaaliin kun immoo akka Booranaa Afrikaatti eebba Afrikaan qabdu. Amma yeroo afaan Oromootiin jalqabu iyyuu malee yeroo booddee guyyaa roobii yeroo mara immoo afaan Ingiliffaan viidiyoo tokko ni gadhiisa. Sagantaa Black Africa jedhuun maaliif uummata Afrikaa hunda bira immoo akka ga'u dargaggoota Afrikaa hunda bira akka ga'uudhaaf jechuudha. Afrikaa yeroo tokkoof yeroo lammaffaaf ni dammaqsinaa ni bilisoomsinaa. Bilisummaa sammuurraa kaana jenni. Sammuurraa kaana. Sammuun jalqaba bilisooma. Sammuun immoo kan bilisoomu waan gaariitti yoo goone yookaan waan gaarii nyaachisuutiin waan pozitiivii nyaachisuutiin sammuu keenya bilisoomsinee sana booddee maal goona jechuudha. Gara reaalitiitiin immoo qaamaan immoo wantoota jiran sirreessuutti deemna waan ta'eedhaaf. So Ingiliffaatiin guyyaa roobii viidiyoo tokko isiniif takkifama. Akkasumas immoo guyyaa sanbata guddaa afaan Oromootiin immoo sagantaa keenya gurraacha Afrikaa akkuma itti fufetti jira jechuudha. Kanaafuu nu waliin ta'uu keessan akka hin daganne guddaa galatooma. Yaadota jiran yaada qabdan wanta sirreeffamuu qabu yoo jiraate waan hundarratti nu sirreessuun nu faana ta'uu hin dagatina. Jalqaba waan ta'eef wanti baay'ee sirratu akka jiru ni amanna. Isin immoo yaada keessan komentii jalatti nu barreessuun nu waliin ta'aa. Nu jajjabeessaa. Chaanaalii kana subscribe godhaa. Akkasumas immoo hiriyoota keessaniif namoota biroofis qoqqooduutiin waliin akka taatan kabajaa ulfinaa isin gaafanna jechuudha. Waan nu waliin taataniif guddaa galatooma.